Magaalaa Naqamteetti fannifamtee argamte. Ayyaantuu Tabsaam jedhamti. Magaalaa Naqamtee jiraatti. Magaalaa Naqamteetti naannoo marfata tokkoffaa bakka hojjettutti wiixata dheengaddaa galgala keessaa sa'aatii 2tti reeffi ishee fannifamee argame. Qorannoo reeffaa taasifameenis du'a mucaa kanaa keessaa namni harka akka qabu qorannoon ogeessa fayyaa irraa argame ibsus qaamni mucaa kana ajjeese hanga ammaatti hin to'atamin kan jirudha. Sababa maatii ishee harka qalleessa ta'aniinis barnoota ishee adda kuttee maatii ishee gargaaraa kan turte Ayyaantuun osoo ofii isheefis maatii isheefis hin dabarsin lubbuun ishee darbe. Hedduu nama gaddisiisa. Maatii fi firoottan hiriyoota Ayyaantuuf Waaqayyo jajjabina kennu. Dhugaan Ayyaantuu isa mul'atu.